Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam jirtan dhaggeeffattoota keenya ka khayriidha. Alhamdulillahi, baga Rabbiin nagahaan guyyaa har'aa kanaan nu gahee walitti nu fide isiniin jenna. Guyyaan har'aa akkuma beekamu sababii turtiitii kennaa maktabaa Shee Anawaar ka amma keessa taa'utti jirru, Shee Anawaar Yuusuf isin martuu ni beektanii, tolfamtee geeffamtee jirti. Guyyaan har'aa guyyaa agartanii du'aa'ii waa'ee sanii ilaalchiseeti. Sheekkoleen kennallee agartii, akkasuma manguddoonni kennaa, tullaabni namoota hedduu waliin agartanii bakka kanatti argamna. Hordoffiin keessan haga dhumaatti nu waliin haa ta'u isiniin jedha. Guyyaan har'aa akkana fakkaata. Ammaan kana gama sheeka kennaa, Sheek Alii itti isin dabarsa. Hordoffiin keessan nu faana haa ta'u isiniin jedha duuba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan khayrii, hordoftoota barakaa, bakka jirtanittuu nagaaf rahmanni tikni Rabbiitiif gammachuun, nagaaf nageenyi, tokkummaan, jaalalli isin haa dhaqqabdu jedha. Teessoo keenya har'aa gammachuu insha Allah ta'ala guyyaa har'aa walitti dhufneef ka keessa bal'ifnee sheekotiin keenya, hayyoottan keenya as jiran isinii bal'isuu jiraatan, waan agartee walitti dhufneef akkaan barbaachisaadha. Akkaan tokko jennee wanni jalqabne kun dhugaa taarikni isaa yeroo dheeraa ta'us, eebbisaa guyyaa har'aa ta'ee jira, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kanaafuu baga gartanii gammachuu kana gartee dhaqqabdan, waliinillee akka qooddannu, gammachuun bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu jedha. Kanatti aansee qabxii gartanii tokko lama irraa dubbadha insha Allah ta'ala. Wanni kanaaf kana dubbanna jenneetti wal haasofne hin jiru. Waan Rabbi namaa mul'ise namuu akka haasa'ee waan isa dhaga'ame gammachuu isaa ibsatu guyyaan irraa kan walitti dhufne. Qadiyyaan insha Allah qadiyyaa maktaba Islaamaati. Al-Maktabul Islaamiyy. Maktaba shari'aa Islaamaa, maktaba diinii Islaamaa ittiin bal'isan, maktaba gartanii halaalaaf haraamaa irraa baratan qabaachuun dirqama ummata keenyaati. Ummanni gartanii addunyaa irra hoogganuu jiru beekumsa irraa kaka'e, akkasuma miidiyaa itti dabalate, akkasuma diinagdeellee walii dabarsee, wal gabbisee, wal guddisee, wal jiraachiseet waan sadeen kana addunyaa hoogganuu jira jechuudha namni har'aan tana. Kanaafuu wanni gurguddaan hayyoonni addunyaa itti walii galan, wanni addunyaa kana ittiin bulchuu danda'an baada tawfiiqa Rabbiiti, qoonni asliidha, Rabbuma qooda, waa sadii asaasa gurguddaadha jedhanii jira. Sadeen keessaa tokko guddaan duraa beekumsa. Beekumsa kanaa wanni dhaqqabsiisaniin miidiyaadha. Wanni beekumsa kana ittiin facaasaniin miidiyaa qabaachuun dirqama. Miidiyaa kana wanni deeggaru qabeenya. Kun sadeen wal bira jiraannaan addunyaan taraatti sii qajeeltee akka bishaan galaanaa yaa'uu malee wanni hafe hin jiru jechuudha. Kanaaf bakki gartee nuti itti duune eessa yoo ka jennee wal hubachiifnu jiraate, bakka beekumsaa, ka diinii haa ta'u, ka addunyaa haa ta'u, barumsa irratti tarkaanfii walii kennuu dadhabuu, beekaan keenya wallaalaa barsiisuu dadhabuu, aanjaa itti dhabuu, mijjeeffachuu dadhabuu, laafinni jiruu fi miskiinummaan, rakkinni jiru, haalli adda addaa gufuu namatti ta'uudhaan rakkoon hedduun, roorroon hedduun nu mudatte. Ummata keenya hundaa waan har'a keessa jiran ni gartan jechuudha. Kanaaf obboleeyyan imaanaa, barumsi gartanii waan barbaachisaadha. Beekumsi gartanii maddi ilmii barbaachisaadha. Madda ilmii argamsiisuuf ammoo teessoo nu har'a teenya kanaa fi kitaaba shari'aa, madda shari'aa Qur'aanaa fi hadiisaa ka ulamaa'iinii fi sahabaa Rasuulaa irraa jalqabee haga irraa inni mataatti haffaze haffazaa, inni mataatti haffazuu dadhabe barreeffataa, kunoo gartee gaa bahrii isaa haasofneen fidnu, nama gartee tokkicha kitaaba gartanii gaalli 12 baattu. Gaala jechuun egaa zamana sanitti bikaappii arraa jechuu, makiinaa dudduubaan banaa kana jechuu. Bikaappii arraa kaartoona 15 20 baatu kanatuyyuu gaalli tokko baatti jechuu zamana durii. Imaamu Ahmad gaafatanii, waan maktaba gartanii Bagdaaditti gartee kitaaba addunyaa keessaa jira jedhanu, aasimaa Islaamaati gaafa sana, kitaaba guddaatu asin walitti qabame jennaan, kana haffazeetin mataa keessaa qaba, abshiraa jedhe Imaamu Ahmad rahimahullah. Gammatanii warri yeroo sanaa maal jedhan? Gaala 12tti fe'amaa jedhan kitaabni gaafas gartee Imaamu Ahmad akkas jedhe sun. Kanaafuu gartanii laa garwa, waan ajaa'iba guddaa akkasiitii miti. Dhiirti gartee yoo akkasi jilbeenfattee ilmiidhaaf agartanii miidhamtee, akkasitti ilmii irratti tumamtee, ilmii irratti hidhamtee, irra guddaan ulamaa'ii hayyoota mana hidhaa keessatti ka miidhaman ta'uun sunnaa godhe, Rabbiin karaa godhee jira jechuudha. Nuti ammoo har'a hidhaan sunii fi dhiibbaan guddaan akkasii sunillee osoo har'a akka wanni jaratti dhaqqabe sun osoo nutti hin dhaqqabin maal argamsiifnee jirra? Maal goonee jirra? Ulamaa'ii keenya baadiyaa waggaa 30, 40, 50, waggaa 60 barsiisaa jiran maal irraa fuunee magaalaa dhiheessinee jirra? Shabaabni keenya, shamarran keenya, hayyoonni keenya, abbootiin qabeenyaa keenya waan amma gartee kitaaba maktabaa argamsiisuudhaa fi ulamaa'iidhaaf waa hedduu qopheessuun maal qooda godhannee jirra? Sheeka tokkotu waan jedhe, waa'ee Muftii Ibnu Baazii fi waan Imaamul Albaaniitii fi waa'ee maalii kana bira dubbatanii haasofnaani jawaaba waan sanii haasa'uu dhabe. Har'a abalu isiniin hin jedhu, nama ulamaa'iin keenya gartee yookiin hayyoonni keenya, hawaasni keenya guutuun beeku. Bara osoo hawaasni keenya dammaqe, ilmii nuti harkaa qabnu ilmii Albaaniitii fi ilmii Imaam Ibnu Baazii gadi hin jirtuu je. Muftiin agartanii ummanni Oromoo keessatti qabu jechuudha. Arra gartanii ka ragaa bahu waan kana, Rabbi rahmata haa godhuuf, sheeka keenya Sheekh Muhammad Alamiin Alkarriy Alharariy, muftii gartanii addunyaa keessatti beekamee doktoorotiin Arabaa jalatti jilbeenfattee waa irraa barataa turte ija keenyaan agarre. Rabbi nu dhaqqabsiisee, alhamdulillah, ijaazaallee irraa fudhanne. Nama ulamaa'ii biyya keenyaa gurguddaa wajjin qubataa Makkatal Mukarramaa hin beektanii. Akkasuma gartanii Sheekh Muhammad Alwalloo, innilleen agartee asliin Oromummaa wajjin ka Makka keessa qubatu, muftii addunyaa irra gartanii addunyaan guutuun shahadaa baateef jechuudha. Gaaf tokko bira teenyaa Mahad Alharam keessatti irra barannaa waan jedhan, "Yaa Sheekhan Al'allaama, isin maaliif doktorummaa kana fudhachuu diddanii?" jedhanii gaafatan. Sheekotiin muftiin biyya keenya dhaqan kunoo ilmiidha Rabbi isinii guute, doktorummaa maa fudhachuu diddanii jennaan, "Ahlu baladi yaarifunani annani fawqa doktora." Warri ulamaa'in biyya kiyyaa an doktorummaadhaa ol jiraachuu na beekani, itti gaddeebi'uu qaanfadheen dhiisee je doktorummaatti gaddeebi'uu. Ulamaa akkanaa qaba hawaasni keenya jechuu barbaadeeti. Ulamaa'in kun kitaaba isaan barreessan hagarraa gariin keenya maqaayyuu hin beeknu. Barachuun boodayyuu haa ta'u. Kanaaf maktaba akkanaa argamsiisuun, bakka akkanaa kana gartanii tattaaffii godhuun, maktabaan kun alhamdulillah tattaaffii gartanii mashaayikonniniif shabaabni keenya godhaa jiran kanarraa yoo xiqqaate waggaa 20 duraa arraatti irraa jalqabee banamee jira jechuu maktabaan kun. Haala gartanii ummanni keenya miidhama qabuu fi dadhabbii qabuu fi haalli adda addaa baqattummaatiin rakkinni adda addaa namarra gahuudhaaf waan adda addaa mijjeeffachuu dadhabame jechuu. Kanaaf Rabbiin agartanii sheeka keenya Sheekh Anwaar jazaa khayrii Rabbi haa dabaluu fi tattaaffii akkanaa kana, annawaata al'uulaa min alkhayr, bidaayata khayr wa barakata khayr wa insha Allah wa sayakuunu khayran laa nihaayata lahu, Rabbi haa godhu. Barakaa nihaayaa hin qabne gartee ka xumura hin qabne ka ilaa yawmal qiyaamaatti deemu Rabbi haa godhu. Maktabaa gartee ganda ummanni keenya qubatu, ka Awurooppaa, ka Ameerikaa, ka biyyaa, ka Sacuudii, ka eessaa hundaa'u Rabbi nu bal'isee biyya hundaan nu gahe, Rabbi nu gabbisee, Rabbi nu haa ida'u, tokkummaas Rabbitti nu haa ida'u, olaantummaa fi gartee hoogganummaas Rabbitti nu haa ida'u. Maktabaan akkanaa ganda nama hundaa keessa jiraachuu, bal bira dabree mana nama hundaa maktabaa ta'uudhaan barbaada jechuu, haala amma gartanii nu barbaachisutti jechuu. Maaliif ijoolleen keenya maal qabattee ol kaati? Ilmaan keenya gartanii, warri keenya, ollaan keenya maal qabatee ol ka'a? Kitaabni gartee kan zullaa yafna, qabeenya gartee hin dhumanne, qabeenya maallaqni bitee isa hin dandeenye jechuu, obboleeyyanii mana. Kanaaf ilmiin as keessa jiru ilmii halaalaa, ilmii haraamaa, ilmii waajibaa, ilmii sunnaa, ilmii arraan tana teknooloojiin qopheessee lafa kaa'e ulamaa'in keenya kitaabatti deebisanii jiran. Haala agartee amma faranjiin Awurooppaan agartee itti jirtu, amma gartanii ilma istinsaakh jedhanii, waan amma gartanii haala adda addaa uumama ilma namaa kana keessatti waan agartanii dubbatame keessa uluuma nawaazil jedhanii, annawaazil almutajaddida jedhanii, waan addunyaan agartee arra profeesarroonni saayintistoonni itti dhaqqaban ulamaa'in keenya barreessanii kitaabaan lafa kaa'anii jiran. Kanaafuu shabaabni keenya, shamarran keenya itti qophaa'uu qabanii, bakka kanaaf qooda guddaa kennuu qabanii, ka horii qabu horii isaa itti fixuun isan gaabbisiisu, ka gartanii yeroo qabu yeroo isaa itti fixuun, khayru jaliisin huwa alkitaab. Khayrri saahibaa, khayrii wajji waan ta'anu kitaaba banatanii wajjin ta'anu jechuudha. Har'a garuu ma'al asafi shadiid, isinitti hin dheeressu, moobaayiliin bakka kanaa fudhatee, geemiin bakka kanaa fudhatee, televizhiniin bakka kanaa fudhatee, muuviin bakka kitaabaa fudhatee, manni hundi maaliin dhaabbataa jira? Rabbumatti yoo himanne, Rabbii keenyaa "Yaa Rabbi, nuu laaffisi, nuu qajeelchi" jenne malee wanni gartanii irraa haasa'uu dandeenyu hin jiru jechuudha. Wanni ijoolleen keenya itti guddataa jirtu kun borii keenyaaf nu boochisa, obboleeyyan imaanaa. Ummanni tokko jireenyi isaa wanni inni har'a ittiin beekamu, boru ummanni kun garam deemaa jira ka jedhamu, laalcha ijoolleen keenyaa fi deemsa ijoolleen keenya har'a irratti argamtutu murteessaadha. Hawaasa keenya, jireenyi hawaasa keenyaa bor eessa ga'a yoo jenne, gara guddinaa moo gara xinneenyaa, gara jireenyaa moo gara dhabamaa deemaa jirra yoo ka jennu taate, ilmaan keenya har'a maalirra jiran ilaala gabaabdutti jechuudha. Kanaaf agartee aaqibaan uummata tokko ilmaan har'a gartanii ka'umsa isaaniitiif deemsa isaaniiti. Fakkeenya tokkitti isinii dubbadheetiin irraa gabaabbadhaa. Sheekotiin keenya hedduu jiranii, hayyoonni hedduu jiranii. Nam tokkotu gaafa Andalus, Madiinatu Qurxuba, Alcaasima Alislaamiyya, ka amma Ispaanish jedhamtee waamamtu jechu, biyya Awurooppaa keessaa waggaa 800 mootummaa islaamummaatiin baandiraan laa ilaaha illallah olaantummaadhaan shari'aan islaamaa gartanii Awurooppaa hunda seenee akkasitti diiniin rabbii babal'ifamu waggaa 800 ittiin turte. Ummanni gartanii biyya garbii walii galanii, ummanni huduun qophaa'anii, akkami biyya kana cabsuu dandeenya jedhanii osoo waggaa hagas geettu waggaa 800tti yaadan, yaadni booda irra macarrashaa itti walii galan, mee dura gartanii gurbaa tokko erginee, basaasa erginee, shabaabni isaanii maalirra jiraa laalleeti eegasii advantage fudhannaa, yaadatti fudhanna, tarkaanfiitti fudhanna jedhanii shabaaba tokko itti ergan jechuudha. Nama basaasaa itti ergan. Osoma deemuu, osoma maal jedhuu, hojii basaasaa hin beektanii, osoma xinnaa guddaa dubbisuu, osoo wajji taa'ee wajji kolfuu, nama tokko ka taa'ee boo'u, shabaaba ijoollee xiqqaa waggaa 15 hin caalle ka taa'ee boo'u tokkotti dhufee, "Maa boossa? Maal jetta?" Inni ree maaluumaata wali guurrataa beekta. "Maal boossa? Karameellaa sii bituu? Maal sii godhuu?" jedheen. Innaan, "Narraa deemi," jedhe. "Karameellaa maalii naa bittaa miti, ani waan hin boo'ee waan hin dhabe jira." "Maal dhabdee?" jennaan, "Abbaan kiyya xiyya sadii na kenne, xiyya sadiin shimbirroo sadii ajjeesii naa fidii naan jedhee na kenne. Shimbirroo lama ajjeesen, xiyyi tokko na jalaa, shimbirroon na jalaa kaatee jennaan xiyyi tokko na jalaa miliqee," jedhe. Duuba ree kun waan xiqqaadha. Arra yoo tokko dhabde bor sadii ajjeefatta. Rakkoo maalii jiraa miti haga naa ichan boo'in jennaan, "Narraa deemee," jee. "Dubbiin tiyya tanaa miti. Dubbiin dubbii shimbirrootii miti bar," jeen gurbaan. Gurbaan jaa bar. "Maaliree?" jennaan, "Bor yoo xalaanni tokko biyya kanaaf diinii rabbii tuquu dhufe, xiyyi tokko bilaasha na jalaa dabartee xiyyi aduwwii irra hin buune jechuudha. Kanaafin bo'aa jira malee an shimbirroo 10nuu ajjeefachuu numa danda'a. Akkamittiin alaamaa kiyya, mallattoo alaamaa kiyyaa dadhabe. Bor xalaata tokkotti yoon qajeelche hin argadhu jechuudha tu na boochise." Shaantaa waliin guurrate namichi argate waan barbaadu. Galee ummataan, "Ummanni waggaa dhibbattuu cabsuun hin danda'amu. Waan ijoolleen isaanii shimbirree irratti gartee boriif itti qophaa'aa jirtu qophee guddaas hin barbaachisaa." Amma maalirra walii galan? Teessoo lammataa ilmaan dubraa babbareedduu addunyaa Awurooppaa keessaa wali guuranii, rakkanne, miidhamne, banne, sarratinyummaa nuu fuudhaa, ijoollee keenya kaan nuu godhaa jedhanii mootummaa islaamaa wanni ittiin Ispaaniyaatiin walii galanii ijoollee dubraa itti naqan. Ijoollee dubraa itti naqanii xiqqoo turanii farsoo gartanii haala adda addaatiin qopheessanii itti naqanii, ijoolleen eegasiin mana keessaa shabaaba karrabdee balaa itti buuftee qiyaamaan dhaabatee lafti garagalte. Booda baada waggaa tokko lamaa ammallee basaasa kaan ergan. Yoo basaasa kaan ergan deemaa dhaqee ammallee maal arge? Gurbaa shabaabaa dardara guutuu kana ka karaa daarii taa'ee namaan hin dubbanne, ka gartee akkana harka facaasu arge. "Maal taate abbaa? Maal taate obboleessa kiyya?" jennaan, "Bar saahibtittii kiyya tokkootu nin dhufa naan jettee naa ballamtee, akkasitti sunoo taayimii narraa dabarsitee jennaan na dhiiftee dabarte jedhee taa'ee gaddaa jira," jennaan, "Abshir, abshir, har'a dhabdus borruma dhufti," jedhee shaantaa fudhatee gale. Ammas amma taate dubbiini namichi waan biraa barbaadaa jiru, dubra barbaadaa jira, haraamaa fi zinaatu irraa mul'ata. "Kanaafuu amma biyyi duwwaa jirti, itti seenuu dandeessanii," jee. Sababaan mootummaan islaamaa waggaa 800 booda cabuu dandeesseen taarika kanatu barreeffamee jira jechuudha. Idan shabaabni hayaata uummata tokkootiif jireenya barbaachisaadha. Hayaata uummata tokkootiif qabxii akka malee muhimmuu, akka malee barbaachiftuu jajjabduu irraa lakkaa'ama. Kanaaf har'a mana muslima ta'ee keessatti hawaasa keenya, hawaasni Oromoo wanni inni duniyaa irratti jibbamuuf mistira hin mul'anne tokko jira. Oromummaa bichaa miti. Dhugaa percentageiin agartee guddachuuf majority ta'uun illee dhugaadha. Namallee ni yaachisa. Garuu majoritymmaa bichaaf osoo hin taane 99% muslima jechuuf jibbamee, aangoo isaarraallee wanni haadhamee, diinii isaa kan agartee yoo mootummaa argate diinii ofiitti bal'ifata. Kanaafuu wanni keenya nurkaa badde jedhaniitti mataarra taa'u jiran jechuudha. Kanaaf agartee jaallatamoo jibban kana rabbiin ittuma fiduu jiraata. Agartanii akka rabbiin Fir'aunaadhaan jedhe, gartee yoo isin jaallattaniif yoo isin jibbitanillee diiniin agartee rabbiin Nabiyyullaahi Muusaatti kenne oluma aana jedhe rabbiin Quraana Suuratul Qasas keessatti jechuudha. Kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyyaa, nin gabaabsaa. Maktabaan keenyaa har'a eebbi isaa eebba maktabaa bareeffannee fi akkana godhannee bichaa miti. Qabxiinii fi ergaan nuti barbaannu, maktabaan akkanaa, maktabaa islaamaa, maktabaa gartanii haala hedduun guutamee Haala miidiyaatii fi haala waraabbiitii fi wanni darsii ta'e as keessaa deemu hundi live mubaasharaa aalama ummata keenyaa dhaqqaburraa abdii qabna. Hordofuudhaafis abdii isinirraa qabna. Akka gartanii hordoftanii ilmi asirraa deemuu fi ilmi sheekotii keenyarraa deemu, yoo Rabbi nu gargaare, nuti abdiin nu qabnu, abdii hawaasa keenyaatiin, ulamaa'ii baadiyaa keessa jiru kan internet hin qabne, ka waan tokko shabakaa hin qabne, ka ifaa hin qabne, itti deemnee diinamoo bitannee ilmi isaan irraa waraabnee hawaasa keenya dhaqqabsiisuudhaaf karoora lafaa qabna. Garuu hawaasa dhaggeeffatu qabaachuu mooraalii namaa kenna. Shabaaba irratti guddatee waan kanaaf yaadda'u qabaachuun mooraalii guddaa nuu kenna. Osoo ulamaa'iin keessan, hayyoonni keessan isin keessa jiru, maktabaa uummattanii irraa fayyadachuun qooda hawaasa keenyaati isiniin jedha. وجزاكم الله كل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, obboleewwan keenya, akkuma dhaga'u jirtan kana, sheeyni keenya ka Rabbiin jazaa khayrii isaanii haa deebi'u, Shee Aliin, dhaamsa bareedaa nu dhaamani. Dhaamsi kun hojiirratti hiikamuu qaba. Obboleewwan keenya ka agartee hordofaniifillee, sheeka keenya Sheek Anawaar, akkasuma sheekulee keenya warra as jiran, warra akka Sheek Muhammad Waadoo Hamzaa, akkasuma agartee hedduudha. Warroonni kunniin cufti maktabaan banamuun isii faayidaa isii sheen irraa nu dubbatee jira. Duraanillee osuma namni gariin beeku itti hirmaachuu qabna. Barumsa agartee irraa fudhachuudhaaf karaa adda addaatiin qophiin nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf akkana fakkaataa, insha Allahu ta'ala. Amma mee Shee Anawaarin suduudaan itti geennee gammachuu agartee kaa isatti dhagahamee fi guyyaa har'aa agartee walitti qabaa kanallee isatu nuuf godhe, jazaa khayrii Rabbi isaa haa eda'u. Achi booda agartanii gara sheeka keenyatti isin dabarsaa, tartiibumaan deemnaa, hordoffiin keessan waliin haa ta'u isiniin jedha. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير الجزاء. Hedduu hedduu gartee galatoomaan jaa. Akkuma gartee beekamutti, maktabaan tun akkuma sheekni keenya Sheekh Aliin jee taariika dheeraa qabdi. Haa ta'u, maktabaan tun wanni bareedduun uuma bareedduu barbaachisaadha. Akkuma gartee diin Islaamaa keessatti, shari'aa Islaamaa keessatti, wanni ijaafillee nama bareedaa barbaachisa. Maktabaan tun yeroo hedduu akka gartee seenaas yeroo durarraa gizee eegalluu fi amma gizee ilaallu hedduu nama gammachiisa haalli isii jechuudha. Haa ta'u, duuba gartee hawaasni keenya istiidiyoo tahee maktabaan tun bareeddee toluu qabdi jechuudhaan hawaasni keenya gartee waan kana nu cinaa dhaabbatee nuuf tolchee. Kulliin warri gartee istiidiyoo tana qooda keessaa qabu cufaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata haa qananiisu. Akkasumatti har'aan tana ulamaa'ii teenya, sheekan keenya, ustaadota keenyaa fi manguddoo teenyaa fi dargaggeessa keenya har'a gartee asitti nu wajjin jiran maktabaa tana keessa jechuudha. Maktabaan gartee akkuma jennetti, akkuma sheekni keenya qabxii babbareedduu irraa dubbatee jira. Waa dubbisuun kitaaba Rabbiitii hojii gartee yeroo hedduu namni taraa yeroo takka takka sahaabaa hojii haasa'u, yeroo takka takka Rasuulaa hojii salawaatu Rabbi islaam alee teessee haasa'u. Maktaba kitaaba jechuun, kitaaba jechuun nama hedduu ulamaa'ii hojii teessee haasa'u. Ulamaa'ii gartee duutee, Rabbi jannataan haa qananiisu, qabrii jirtu kitaaba isaaniitii hojii haasawa. Kagarii si boochisa, kagarii si kofalchiisa kitaaba kana gidee dubbiftu jechuudha. Akkuma sheekni keenya jedhee, waa hedduu keessa argatta. Waan halaal keessa argatta, waan haraam keessa argatta, waan ati hin yaadne, waan haaree guyyatti kitaaba kana keessa argatta. Duuba akkuma gartee beekamutti, hawaasni keenya social miidiyaan hedduu ammaan tana gartee tolee jira. Nama gartee barsiisuuf WhatsApp irraan, Zoom irraan, Facebook irraan, gara cufaan gartee TVdhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaffise. Walaakin immoo namni obsee jabaatee irra barachuun barbaachisa. Haa ta'u, duuba gartee ulamaa'ii teenyaas, sheekootii teenyaas, manguddoo teenyaas arraan tana gartee eebbisa gartee maktabaa tana as nu bira dhufanii nu wajji gartee eebba kana gartee nu wajji qooda fudhachuu ani hedduu gammadee, hedduun gammadee akka malee gartee waan hin jedhullee hin beeku. Inshallah akkasii, baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayr jazaan jaa inshallah. Maasha Allah, akkuma dhagahu jirtan kana ka obboleewwan keenna, sheekni keenya Sheek Anawaar illee waan isaan jedhanii, gammachuun agartee dhugaadha. Nuhuu ni gammanne. Maktabaan akka kalee nuti itti beeynu fi akki har'a itti beeynu agartanii garaagarummaa guddoo jira. Keessuma yoo ta'anuu ka akka jiru ni agartanii, isinillee daawwachuu jirtanii. Rabbiin ammallee nu haa bareechuu, keessa kennallee Rabbi nu haa bareechuu, ikhlaasa Rabbiin nu haa kennu. Wanni guddaan agartanii kaasanii warra agartee akkuma san kitaaba kana irraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu cufa kennaa jenna. Insha Allah, hedduun namaa waan asitti argamanii fi isinitti hin dheeressu. Amma suduudumaan gama sheeka keenya Sheek Muhammad Waadootitti isin dabarse, achi booda sagantaa itti aanu fufnaa. Hordoffiin keessan akka nurraa addaan hin cinne jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattoota keenya bakka jirtan hunda keessatti, gammachuu har'aa tanaan waliin qoodamaa isiniin jenna. Alhamdulillah, namni waccuu har'a uffatanii boru dhumtuuf hunuma gammada. Xiqqarraa ga guddatti yoo nyaata bareeda tokko argates ni gammada. Dhiyana akiraadha arganne jechuudha. Dhiyanni akiraa kitaaba kana, bikka zikriin Rabbii irraa madditu kana jechuudha. Kanaafuu gammachuun nutti dhagamuu qaba jechuudha. Akkasuma shukriin arraba keenya irra bahuu qaba jenna. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. لئن شكرتم لأزيدنكم waan Rabbiin jedhee jiruuf jecha, waan Rabbiin gartee nu gammachiise kanarratti yoo isa galatoonfannee, ka biraatillee Rabbiin nu dabala. Dabaltii hawwinaa, insha Allah. Rabbiin gartee nuuf haa bal'isu maktabaa islaamaa akkanumatti jenna. Waan nama ajaa'ibsiisu gaa, gammachuu tana biyyattillee Rabbiin nu haa dabarsu jenna. Waan biyya namaa tana beeytaa, akkuma nama dildilarra jiruuti. Osuma asiin gammaddu as rifatta. Waan akkanaa kana Rabbiin gartee biyya keenyattis Rabbiin olumaa'ii keenyaaf Rabbi haa mijeessu jenna. Musaafirummaa gartee darsa hiikkannaa hin qabne, imaltuu gala hin qabne tana Rabbi nurra haa muru. Warra qalbii fi qaamaanis gartee biyya ofiitti nagaan deebi'ee gartaa Rabbi nu haa taasisu jenna. Balaa biyya teenyatti ho'ite tanas Rabbi nu haa qabbaneessu, kuduraa isaatiin ni danda'a Rabbiin. Hawaasa keenya kan nagaan bulee nagaan oolu Rabbi haa taasisu jenna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب akkana je عز وجل. Mallattoolee diinii Allaha, waan diiniin Rabbii ittiin kabajamu, ittiin mul'atu tokko namni guddise, guddisuun sunuu sodaa Rabbiitirraa jedhe. Bikka zikriin irraa deemu, bikka dacwaan irraa deemu kana kabajuun, akkanatti guddisuun, ijaa bareechisuun qalbii bareechisuu jedhama. Qalbii bareechisuun qalbii gammachiisuu jedhama. Qalbii yeroo gammadde jechuudha. Maasha Allah. Waan jiru dhiisi, waan hin jirrellee haatattee fidatti jechuudha. Namni yeroo gartee gammachuu hin qabne waan harkaa qabullee irraanfateeti tabiroo yaadachuu dhiisi. Xiqqoo gartee tartiibni nama harka babbade jechuudha. Gammachuun gaarii. Gammachuun ijaa, gammachuun qalbii. Abdullah, yani Anas bin Malik fa, akkasuma Ali bin Abi Talib fa waan jedhan, lubbuu tana gartee boqonnaa fudhachiisa, hara galfachiisaadha, waan isin jaalattu hin jedhan. Namni waan bareeddu arguu jaalata. Maktaba tana gaafa nuti dhufnu sanirraa haga ammatti akkanuma turte. Amma Rabbi jirjire kuno amata gartee 20 jala akka dhiyaatu jechuudha. Nuti haga isii agarre. Har'a Rabbiin gartee akkanatti jirjire jechuudha. Kanaafuu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra gartee shaa'ira isaa, waan diiniin Rabbii ittiin kabajamu, ittiin guddifamu, bikka hundattuu Rabbiin guddisu Rabbi naa taasisu jenna. Warroota waan kana keessaa qooda fudhates bikka isaan jiranitti, من الرجال والنساء, dhiiraa dhalarraa, ka as jiru, ka achi jiru, ka fagoo jiru, ka horiin hirmaate, ka afaaniin hirmaate, ka qalbii jaalala qalbii isaatiin hirmaates, Rabbiin gartee bikka jiranitti Rabbi haa milkeessu jenna. Waan jennu duuba, wanni kun risaalaadha, dacwaadha. Kitaabni mul'atu kun dacwa. بلسان حاله waan jedhu, na qara'aadha jedha, na dubbisaadha jedha. Kana ka achii daawwattanii fagoorraa as laaltan kuni anaa kana gartee dubbisaa akka waan jedhuuti kitaabni jechuudha. Eessaa dubbista? Mana keetii, ollaa keetii yoo argatte dubbisi, intarneetarra yoo argatte dubbisi, yoo dhabdellee barbaadadhu dubbisi. Kitaabni kun mataan isaatu da'awaa kophaati jechuudha. Na qara'aa, na dubbisaa, na barbaadadha akka waan jiruuti. Akkanumatti ijaan laalanii dhiisuun hin ta'u jechuudha. Kitaabni da'awaa, da'awaan asii deemu da'awaa, walittuu da'awaa meeqatu asii deema jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya bikka jiru hundatti gaflarraa ka'ee har'a gartee istuudiyoo sirbituudha. Kan dhalaa faarsu jechuudha. Warra gartee dhaluma gurraattii, intaluma gurraattii tana aduurra gartee iftaa shiittoorra urgooyta jedhee faarsu. Saniifuu bikka inni itti sirbu, bikka inni itti caffaru akka itti tolchan ni gartan. Bikka diiniin Rabbi kalaamni Rahmaanii irraa bahu kana tolchuudhaaf hamilee akkanaa kana, yaada akkanaa kana kaafachuun dura, yaada akkanaa namni kaase Rabbi isaa milkeessu jenna. Kan irra gargaarellee akkasuma Rabbi haa milkeessu. Hamilee akkanaa tana yoomuu hin dhaabinaadha. Diin bira dhaabbachuudhaaf yoomuu gartee tattaaffii hawaasni keenya akkasumatti itti fufu qaba jenna. Osoma rakkoon biraatu nama jirtu, osoma waan hoqqatu namuu nama hoqqatu, balaan duniyaa hin dhumattu. Balaan duniyaa hin dhumattu, ta diinii tana gartee qabrii keenya waan taateef irraanfatuu hin qabnu jechuudha. Namni gartee yeroo tokko tokko balaan duniyaadhaa dhufteeti jim nama gooti, zaw nama gooti. Balummaan feetu dhuftus diinsi irraanfachiisuu hin qabdu. Baluma feeta haa taatu, ati diinii keettuma jabaachuu qabda malee irraa laafuu hin qabdu. Maaliif jennaan, furmaanni diin keessa jira. Wanni Rabbiin duniyaa tanarra nu fideefillee diina. Kanaafu namni keenya yeroo wanni takka itti dhuftee isa burjaajessites diin kana irraanfatuu hin qabu jenna. Tun risaalaa ummata keenya ta'uu qabdi jechuudha. Eessattuu jechuudha duuba. Azzanuun lukkuu gartee fingiliin qabde taaneef irraa gurra buusnee taa'uun waan nurraa balleessa malee waan hin dabalu jechuudha. Yeroo inni takka argamtes akka dhiiratti humnaan ta'us, du'aayin ta'us, wama fedheenu, wama cimina gartee jajjabina qaban hundaanuu hirmaatutu barbaachisaadha malee uf duba gartee deebi'uun, qalbii cabuun, namni gartee qalbii cabee gartee laaffatuun waa balleessa, waa dhabaa. Kanaafuu akka akkas hin taane, diin irraa akka hin gaffalle jenna. Ummanni keenya diinatti haa jabaatu bika jiru hunda. Rabbiin keenya diina kanaan ol fuudhe, ol nu fuudhe, akka Umar bin Khattaab jedhe jechuudha. Nuti ummata lallaafoodha turre, ummata gartee gad aanaa jechuudha. Waan jedhe duuba, diin islaaminaa kanaan Rabbiin nu jabeesse jedhe. Kanaaf diinin islaama nama jabeessa malee nama laaffisu. Insha Allah asumatti nasiyaa kiyya dhaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'a assalaam ila liqaa. وعليكم السلام، جزاك الله. Eeyyee, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akkuma dhagahu jirtan kana, dhaamsa agartee ulamaa'ota keenyaa agartanii qaqqaalii kana jechaadha. Rabbiin warra irraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. Haasawa callatti akka nu harkaan hafne jajjabaadhaa isiniin jenna. Hordoftoonni keenya bakka jirtanitti Rabbi nu haa milkeessu. Rabbiin agartanii muraada keenya nu haa ga'u. Akkuma jedhame, kitaaba kanaa warra irraa fayyadamu, ka bira jiru biraa jira, ka bira hin jirre illee agartanii waan bira jirurraa akkuma isheen hidhamanitti agartanii warra hojirra oolchurraa Rabbiin nu haa godhu jenna. Isinitti hin dheeressu. Sagantaa agartee namni hedduun waan nu eeggatuuf amma suduudumaan gara Ustaaz Hamzaatti isin dabarse, achi booda agartanii nama itti aanutti dabarra. Hordoffiin keessan waliin haa ta'u isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duba الحمد لله رب العالمين. Sheekotiin teenyalleen waa hundaa'u dubbatanii jiranii, anillee waniin dubbadhu hin jiru. Rabbiif سبحانه وتعالى galata galchuudha qabna. وما بكم من نعمة فمن الله. Gartee wanni isin bira jiru qananirraa Rabbumarraa hijaa Rabbii سبحانه وتعالى. Duba xiqqaattullee arra Rabbiif galata galchuu qabna, arrabaanis Rabbiif galata galchuu qabna jechuudha. Duba الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Hedduu hin baratamne malee haalli akkanaa kun odoo silaa gama siyaasaatiin taate kitaabban adda addaati namaa godhan gara akkasumaa sheekni keenya dubbatanii jiranii haalli hedduun ni mijjaawa nama biraatiif. Garuu sheekni keenya Sheekh Anwar Yusuf ganamaas galgalaas sa'a 24 hawaasa keenya kan musliimaa liveiidhaan tajaajiluu jira jechuudha. Kun yooniif ilaallee isatti xiqqaata malee gartee waan gartee guddoo takkaa miti. Ka kanarrallee caalaa ulamaayii teenyaaf godhuutu barbaachisa. Arra ulamaayiin teenya maalirra jirti? Miilaan deemti. Arra ulamaayiin teenya maalirra jirti? Kitaaba harkaan qabdu. Odoo kitaaba meeqa barbaaddu jechuudha. Kanammoo hawaasni yoo duuba hin jiraanne ilmiin tun hin gaggeeffamtu jechuudha. Akkuma reefu sheekni keenya Sheekh Alii Jimmaa jaanitti gartee namni ilmii qabaannaan Yeroo wajjiin gartee miidiyaa wajjiin qabeenya qabaannaa wanni hundinuu taate jechuudha. Kanaaf hawaasa keenya kan biraa ulamaa'ii teenya biraatis insha Allahu ta'ala cinaa haa dhaabbannu. Waniin dhaamuu barbaadu yeroo tana keessatti hawaasni keenya kan muslimaa irra guddaan parsantii dhibbarra 90 social media irra jira. Namuutu mana tokko keessa yoonii fi taa'e namni irra guddaan isaanii mobaayila harkaa qaba. Kaan agartee yuutuubuu jira, kaan feesbuuka jira, kaan waasaappi jira, namuu karaa adda addaa jira jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya kan muslimaa barnoota yoo barachuu barbaaddanis yuutuuburraas ni argattanii, feesbuukarraas ni argattanii. Ulamaa'iin teenya kunoo isin kaddamuudhaaf sa'a 24 online irra jirti. Kan quraana barbaadus, hadiisa barbaadus, tafsiiraa barbaadus wanni hundinuu ni jirti. Udrii ati rabbii biratti guyyaa qiyaamaa gartee himachuu hin dandeessu. Udrii fixattee jirta har'a. Kanaafuu akka ilmii tana qoodarraa fudhannu. Yeroon tun teknooloojiin tun ni fuudhamti, ni dhabamti. Takka sinii shaakalama, takka nutiitu shaakalama. Guyyaa tokko neetwoorkiin takka cufamuu dhaba. Gartee wannummaan takka illee sii mijaa'uu dhabuu mala. Arra mana kee keessa teessee, ganda keessa teessee, bakka ati daleeydu sanitti carraan kun rabbi sii kannee akka irraa fayyadamtu. Ulamaa'iin barnoota isaanii agartee waan baratan isinii gumaachuudhaaf yeroo isaanii if qabanii gatii tokkoon malitti isin qaraasisuudhaaf if qabanii jiranii jechuudha. Kanaaf hawaasa keenya kan muslimaa insha Allahu ta'ala yeroo qabdan ulamaa'ii teessan jala taa'aati bakkuma mana jirtan sanitti ilmi irraa fudhadhaan isiniin jaa. Insha Allahu ta'ala guyyaa gammachuu kanaan baga nu hundinuu waliin gammannee ijaarra deebi'ee. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma nama tokkotti dabarsu, akkasuma taatee nama tokkotti dabarsu, nama tokkotti. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duba Rabbi سبحانه وتعالى قرآن isaa keessatti وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, ilma namaatii fi jinni illee akkana gabbaraniif malee hin uumne jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Eega gartee muraanni isii gartee wanni ilmi namaa argameef kana taate, كيف نعبد الله, akkamitti gartee rabbi gabbarra, akkamin rabbi wajjin hariiroo teenya cimsannaa kaja'uuf maktabaan tun dhaabbatte jechuudha. Isin hundinuu ni beektan, irra guddaa gartee osoo zamana teknooloojiin hin jirre hunda rabbi سبحانه وتعالى irraa haa jaalatu, sheekonni sheekotiin teenya waan adda addaatiin barsiisuu turte. Sheekh Anwaar telefoonaan qaraasisuu ture warra gartee onlaayinaa kana osoo teknooloojiin hin dhufin dure jechuudha. Kaardii itti naqatee kaardiidhaan onlaayinaan qaraasisuu ture telefoonaan jechuudha. Sammuu dagaa paaltookii gad dhufee akkasuma akkasitti arraan tana maktabaan tun wallaahi maktabaa hawaasni keenya akka addunyaatti hedduu irraa gargaarame. Dubartii gizee janaabdoo gizee yeroo janaabdooyte qaama gartee guutuu dhiqachuu hin beekne, ta mudhii gad dhiqattu, ta mormaa gad dhiqattuutu akkaataa janaabdaatti dhiqatan irraa barate. Nama tokko gartee ha salaata gizee hidhatan akka jaan hidhatanii akka jaanii hidhatan hin beekne kasan bira kutee gartee yoon hafuurri yookaan dhufuun irraa baate qaama dhiqachuu ture. Kana hundaatu hawaasni keenya kagartee gammoojjii biyya arabaa tana keessa durbate hundaatu ulamaa'ii teenyaa wajjin wal qunnamee waan kanarraa fayyadame jechuudha. Duuba insha Allahu ta'ala duraan dursee rabbiin سبحانه وتعالى sheekotii teenya rabbiin jannataan haa qananiisu, warra gartee irraa baranne hundaahu jechuudha. Akkasumatti gartee sheeka keenya irraan tana gartee eebba maktabaa isaa dhufnee akkanatti lafee wallaahi waan guyya tokkotti yeroo lama live seenuu jechuun waan safaaxaan seena. Namni tokko gartee live seenuudhaaf kitaaba dubbisuu barbaada. Kitaaba dubbistu kana ammallee gartee waan dubbattu kana wanni tun gartee akkamii ofirraa ilaaluu barbaachisa. Waa hedduu tokko jira jechuudha. Sanii wajjin jireenya ifiitii wajjin waan kana hunda gartee shayini wajjin wal qabee gartee waggaa dila kana osoo guyya tokko isinirraa hin hafin ganama seenee, ammaas asirii seenee, guyyatti gulama gartee dila kana barsiisee barnoota hawaasa keenya kana akkanatti addunyaa waliin gahe jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى dura gartee rabbiin jannataan haa qananiisu. Akkasuma isinilleen warri gartee akkanatti Gammachuu isaa sanirraa, gammachuu gartee waan inni akkana nu barsiise kanarraa, mana isaa akkana bareechitan kana, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin hundaahuu qabrii teenya Rabbi nuuf haa bareechu. Akkasuma ammallee booddee teenyallee Jannatul Firdaus nuti hundaa Rabbi nuuf haa godhu. Akka gartee hawaasa keenyaatti duuba anilleen wanni dhaamuu fedhu, akka gartee Ustaad Hamzaan na dura jaansanitti, nu baratu qabaa wanni kanaa kun. Sheekotii teenya hedduutu jira ta gartee mana gartee kiraa galtuu, mana jireenya isaanii haa goonuufi. Sheekotii teenya hedduutu jira ta gartee sababaa jireenya adda addaatiin hawaasa kana barsiisuu irraa busy taate, haa gartee bira dhaabbannu. Sheekotii teenya hedduutu jira ta gartee bakkatti hawaasa keenya kana daawaa ittiin dhaqqabsiiftuu dadhabde jechuudha. Maktabaa akkanaa tana haa heddummeessinu. Hawaasni keenya nama gartee miliyoonaan lakkaawamu, maktabaan takkittiin tun hin geessu. Maktabaa tana haa heddummeessinu. Sheekota keenya hundaa'u akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yarfa'i Allahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat akka Rabbiin jeetti, ulamaa'ii teenya hundaa'uu mataa haa dhungannu. Wayita gartee arkine haa kabajnu. Yoo gartee isaan rakkatan cinaa haa dhaabbannu. Yooniif gartee nuti dhaaltuu anbiyaa tana kabajne, Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa nu godha. Yeroo san Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aalaa dhiiga keenyatti illee kabajaa godha. Yeroo san jireenya keenyatti illee kabajaa godha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baallama seene warra diin isaa kana ol qabe akka gartee isaan ol qabu. Kanaafuu insha Allahu ta'aalaa isin hundinuu gaa galatoomaan isiniin ja'a. Jazakum Allahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gama kiyyaan galatamina isin dabarsa. Daqiiqa shan shan qofa godhaa, namuu gaggabaabsa amma. Isaan du'aa yaa. Namni kee Booda dhufti inshallah. Inni du'aa inaa. Abbaa Duulaa jijjiirama. Daqiiqa shan shan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوبا الحمد لله، الحمد لله. مرتبان تنا مبريدون والله إذا وانما جنو والله لي مرتبات أنا قافي سين أكنا جرب بينا. ما شاء الله، شيخ كينا شيخ شيخ كينا شيخ أنوار يوسف أرآن تنا درجات أنا قول وان الدون ما عجائبه. Sheenyi keenyallee reefuun tana dubbatee jira. Shee Abdurrahiimilleen seenaa isaa ta duraanii akka inni kaardiidhaan gartee waan kanatti laffa'ee itti laffa'ee asiin ga'e. Maasha Allah, Rabbi bira haa jiraatu. Ilmi illee tanaa miti, ta biraallee Rabbi itti haa hidhuu fi dardara keenyaa fi shamarran keenyallee warra gartee barnootaan jala deemaa jirus Rabbi haa laaffisuu fi Rabbi haa gartee hirriba jirullee hirriba haa dammaysu. Hawaasa keenya hundaa warra gartee diin Islaam kanatti deebi'u Rabbi haa godhu. Rabbi warra gartee diin Islaamaa Rabbi deebi'u haa godhu. Duuba gartee hin hafne, sheekotiin teenya waa hedduu haasoftee, wanni sheekotii teenya irraa hafte gartee wanni haasofu hin jirtu. Dhaamsallee sheekotiin teenya dhaammatte, gorsa ajaa'ibaan nu gorsite. Akkana gaa martabaan teenyallee akkana nu bareedde. Maashaa Allah, martabaa akkanaallee Rabbi nu haa heddummeessu. Ilmii gartee ilmiillee ilmii ajaa'ibaa Rabbi nu haa kennu. Jazaakallahu khayran, jazaakallahu khayran. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jamaa keenya, bakka kanatti wanni argamneef akkuma namni hedduun ibse kana, maktabaan tuni asitti argamtee yennaan illee argamne, argamuu isiitiif immoo likkii malee akka malee mirqaanne. Maalii fi waan irra dhufnee, akkaataa irra dhufne akkuma namni hedduun as keessaa dubbatee himetti, akkam turtee isiin tuni yoo jenne, wallaahi waan bakka kanatti har'a akkanatti waan uumamte fakkaattu, waan uumamte fakkaattu. Sanirraa kaaneetiin har'a yoo ilaallee jennu baay'ee gammanne, sirriitti likkii malee gammanne. Deebi'ee immoo warra waan kana bakka kanaan ga'e Rabbiin isaan haa gammachiisu, jannata Rabbi isaan haa gammachiisu, jazaan isaanii Jannatal Firdausin haa ta'u. Warra isaan wajjin dhaabate, Shee Anwaarii wajjin dhaabatee waan kanallee akkana bareechisee, bareedumti tun immoo iyyuu ta maktabaa tanaa callaa osoo hin ta'in nuufillee maqa jechuun warra Oromoo ta as keessa jirru maktabaa akkanaa maqaa keenya, maqaa Oromootiin asitti wanni akkanaa argamuun nu gammachiisa. Jannataan Rabbiin isaan haa gammachiisu. Akkuma reefuu jedhame kana, Shee Anwaarii diinaa kanaaf wanni isaan hin godhin hin jiru. Halkanii guyyaa bakka kana isaan hin dhaban. Haga as jirrutti kun lama kana waliin jirra. Nullee masjida kana keessa hin dhabannu. Takka sa'aatii tokko asii isaan hin dhabani. Rabbi jazaa isaanii jazaa jannata isaanii haa godhu. Ulamaa keenya ka as jiran hedduun, ka akka Shee Alii, ka akka Shee Muhammad Waadoo, ka akka Sheek Tamaam Qaasiim, ka akka Shee Anwaar, akkasumas ka akka Shee Hamzaa, kunniin martuu, akka Shee Huseen Adam, kunniin martuu warra diinaa facaasaa jiru. Rabbi jazaa isaanii haa deebi'uu fi jazaan isaanii jannata haa ta'u. Namni keenya haga danda'etti diinaa bakka jirutti hundarratti kuunillee facaasaa, kuunillee irraa haamataa. Ammallee immoo Rabbiin nu maraa bakka jirrutti jabeessinee warra diinaa haamatuuf, warra diinaa facaasuun haa godhu. Keessattuu immoo bakkeen amma maktabaan tun jirtu, dhugatti yoo dubbanne, masjida karaa lamaa yookaan immoo Masjida Oromoo jedhama. Bakkeen kun seenaa qaba. Akkanumaan dubbachuu callaa osoo hin ta'in seenaa qaba. Seenaan isaa maal yoo jenne taate, manba'a diinaati, burqaa diinaati. Har'a Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti sheekonni diinaa facaasaa jiran, ka diinaa ijaaraa jiran, marti isaaniitu asirraa warra madde, burqaa diinaa diinaati. Asirraa maddanii alatti illee immoo diinaa san immoo facaasaa jiranii. Kanaaf jecha bakkeen tuni har'a immoo darajaa kana ga'uun nu mirqaansiti. Ammallee Rabbiin isaan haa mirqaansu jedha. Ammallee gara biraatiin warri immoo bakka kanatti fayyadamuu qabu, kan irraa fayyadamuu qabu, ammallee akka gaariitti waan durii olitti diinaa kanatti hirmaatanii akka irraa qooda fudhatanii, akkuma jamaan nu dura dabre jechuun kaasirraa bahee diinaa facaasaa jiru, boru asii bayanii facaasuu danda'anitti waan kanarraa, bakka kanarraa hundee diinaa haa fudhatan jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خير. Hawaasii islaamaa cuftinuu, warra gartee maktabaa tana qooda irraa fudhatan, kumaashanii kenna dura jedhan, warri harkaan kennate, ka afaaniin agartee duuba gargaaree, ka biyyaadhaan gargaaree, ka ijaaramte isii argee agartee itti gammade, isin hundinuu agartee yaada muraada keessa Rabbiin isin haa guutu. Keessattuu warra mallaqa itti baasee fi warra mallaqa sana agartee barbaaduu fi laffa'e, laffaatii keessan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waan biraatiin isin hin kaffalini, khaatimaa keessan tolchee firdoosi keessa agartee Rabbi isin haa galchu. Eeni, guyyaa marruu munaasabaa qaba. Wanni nu armaan walitti qabamnee fi maktabaa jechuudha. Eeni, maktabaan tun jamaadha, waan dubbataati miti. Wanni walti nu qabe duuba Shee Anwar. Shee Anwar Yuusuf, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala umrii isaa Rabbi haa dheeressu. Sharrii hunda Rabbi hijaaba irraa haa godhu. Eeni, sadarkaa isaa Rabbi akhiraaf addunyaatti illee Rabbi ol haa godhu. Rabbiin agartee naaf jecha dalagte Rabbiin haa jedhuun. Ikhwaanii, duuba eeni, namni marruu madaa qaba. Nuti hawaasa Oromoo kana dhugaatti rakkoon nu qabnu rakkoo laaftu yoo nu furmaatatti goone. Rakkoon nu qabnu rakkoo gabrummaan agartee nurra keette. Maktaba akkanaa godhatuu hin wallaallee, sababa gabrummaatii fi bilisa kana tahuu dadhabne. Har'aan tana namni marruu ollaa qabaa, warra ollaa isaa ilaala, hariyaa ifii ilaala. Nuti bakki nu amma jirru kan irraa dubbatu jirru kunini eeni Kiiniyaa, magaalaa isaanii guddittii Naayiroobii keessattuu ganda agartee islaamni akkaan heddaatu, eeni, Oromoof Soomalee qubate jechuudha. Oromoo fi Soomaleen tuni uummata islaamatii, bifallee wal fakkaatanii, eeni, laakiin lugaadhaan adda jedhan. Obboloowwan keenna qabna duuba agartee ka agartee fakkii Shee Aliiti jira, ka fakkii agartee Shee Anwari jira, ka fakkii Shee Hamza jira, ka fakkii Shee agartee Muhammad Waadoo jira, fakkii Shee Tamaami jira. Eeni, warri sun marrinuu qabeenya dalaganii alaa hin finne, ammoo hardhaan tana namni marruu mana isaa keessaa maktabaa tanarra bareedu qaba. Wallaahi, maktabaa jala sanii namni seenee arge, eeni, tanaan maktabaan jedhu hawaasa agartee akka kennati. Eeni, sheekoleen sun mallaqa dalaganii yookaa, eeni, tijaaraa godhanii hin ijaarran. Isaan diin Rabbii barsiisanii hawaasa agartee diin hin jireessan. Hawaasni illeen isaanii mana isaanii ka qunsumaa godhe, ka kiraa hin tahin, mana isaanii ka bultii keessaa maktaba akkanaa gurguddoo qaba, masgida keessaa dhiisi. Rabbiin nurraa haa jirjiiruu keessummummaa agartee duuba shayinii reef tana rabbi irraa kadhate tana silaa ardhaan tana shee'aliin mana qabaatee shee'aliin akka culumaa'ii teenna hangafa kenna waggaa digdamii wahi laffa'u jira diin kanaa jecha armaa Orobbaa deemee Ameerikaa deemee biyya hedduu deemee laffa'e laakiin haga ardhaan tanatti akka hawaasi kenna hawaasa laafa diin biratti mana kiraa galan shee'an warra maktabaan inni kee taa'utuun kira arra akkana mallaqa kan itti baasee borganama keessaa deem jechuu ni danda'e waan namaati Sheekh Mahamad Waadoo akkasi halkanii guyyaa agartee kitaaba gurguddaa isin barsiisu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmii isaanii ilmii barakaa qabdu nuun haa godhu nuu haa godhu een ishee tamaama akka sheekoleen ta'e maruu Sheekh Abdurrahiim Sheekh Hamza nu cuftinuu akkasuma laakiin hawaasni kunini akkamiin dadhabe sheekuma tokko mana binnee waan guddoo miti maktabaa takka ta agartee wanni marruu handhuraa qabdi ka agartee namni Oromoo tokko handhurfatu ka keessummaa agartee itti keessumsiifatu akkamiin dhabdi fakkeenya irraa sheekan war kana marraa hedduu arge isa ka ala kana dhaabatu maktabaa isaa seenuuf rakkinna nu qabnu jechuudha agartee zamana hundaa addunyaa tanarratti namni marruu keessummaadha ammoo laakiin keessummooma keessaa baanee yaa warra rabbii waa itti kenne ka afaan kana dubbatu keessattuu shayni akka namaa gabbahee dalagatuuf hin wallaalle cabaa hin qabu laakiin yoo inni tana dhiise hawaasattu miidhama kanaafuu jazaakumullahu khayr sun akka amaanatti isin bira haa teettu yaada lamaan qabaa shayni reef tana sheekolee teeno gurguddoo maqaa kaasanii Sheekh Muhammad Amiin Alkarro eegasii Sheekh Muhammad Walloo maqaa kaasanii kitaabolee isaanii insha Allah akka arma kee jiran sheeka gaafannee laalamee baarakallahu fiikum she'an war kitaaba sheekolee lamaan sanii yoo jiraate. Kitaabni kun Sheekh Muhammad Alwalloo keessaatii Baharul Muhiiti. Baharul Muhiit. Sheekh Muhammad Wallooti. Sharhii kitaaba kamiiti? Muslim. Sharhii kitaaba Muslimii. Baharul Muhiit. Mujallada hagam? Mujallada 47. Mujallada 47. Maasha Allah. Nama Oromooti namni kitaaba kana barreesse mujallada 47 kitaaba Muslim isin beeytan. Jazaakumullahu khayr. Kunis Muslim Sheekh Muhammad Amin Karrooti. Mujallaa afurtamii mujallaa 26. Muslim. Kitaaba Muslim kunis Sheekh Muhammad Amin kan muka jala waa baratetu barreesse mujallaa agartee digdamii hagam jettan? 26. 26 godhan jazaakumullahu khayr. Kunis zakhiiraa kanuma Sheekh Muhammad Wallooti. Gurraacha kun. Zakhiiratu Luqbaa. Sharhii Nasayid mujallaa 42. Imaamu Nasaa'i 44. kitaaba isaati. Maasha Allah. Kunis tafsiira Sheekh Muhammad Amin Karrooti. Mujallaa 32. Maasha Allah. Mujallada 32 nama Oromoo barreesse. Culumaa ittiin gurguddurraa Imaamu Ahmed kitaabni isaa arma jira. Ayyee. Musnad Imaam Muhammad. Musnad Imaam Muhammad. Mujallaa 52. Mujallaa 52 arma jira. Maasha Allah. Saxiix al-Bukhari ni jira. Kitaabni arma keessa hin jirre kitaaba xiqqaadha. Insha Allah jazaakumullahu khayr. Rabbiin isin haa milkeessu. Eeni shayni halkanii guyyaa akka shayni jedhe san Sheekh Abdurrahiim jedhe sa'aatii 24 leefii ta'a. Leefii kana seenuu fi kitaaba ofirraa laala. Kitaaba kana laaluu fi hadiisi kun daciifa moo sahiihaa jedhe. Faayidaa sheekaa namni barbaadan sagantaa agartee gaafiif deebii hordofuu qabdanii jazaakumullahu khayr. Gara agartee du'aayii isin du'aayii gootan. Oh, du'aayii godhina. Du'aayii godhi sheekni haa xumuru. Maasha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duba Oromaayin teenya waa hundarraa haasoyte wanni isaan hambisan hin jirtu. Ani xiqqashumaan itti ganna. Nuti kun baqata Naayiroobii dhufee jiru jechuudha. Warri olomaa'iin teenya tun asitti osoo sila akka baqataa baqannee dhufne saniin diinni islaamaa asitti olomaa'iin teenya jiraachuu baanne Warri keenya ka alatti deemullee badaa deemee jechuudha. San cufaahuu asit diin barsiisanii cuftinuu akkasitti diin qabatee deemee jechuudha. Kanaafuu wallaahi gaa galata rabbummaan jannataan haa qaraniisuun jaan olomaayii teenya. Olomaayiin teenya waan xiqqoo hin dalayne, waan guddoo dalagan. Asitti namni humaan beeyne, ka salaataa wakkatti salaatan hin beeyne cufaatu asit baratee diina baratee, dubartii teenyaa fi aayyota keenyaa fi qarreen teenyallee, dardarri keenyaa fi jaarsi keenyallee asitti ka quraana aliibbaa jee eegalee baree jira. Kanaafuu wanni isaan dalagan waan xiqqoo miti. Olumaayii teenya tana Rabbi haa dheeressu umrii, jannataanillee isaan haa qananiisu. Nulleen duuba namni ummata fiitiin boona, ummata fiitiin ol ka'a. Nuti ummanni duuba dhaabbannee ummata kana utubuu, bakka isaan waarraa irratanii cinaa dhaabbannee waa hundaanuu utubnee wajjin deemuu qabna. Hawaasni keenya bakka jirtanitti addunyaa tanarraa ni yaana, bakki itti gallu immoo fuula Rabbii sana akhira galla. Waan kana taateef namni addunyaa qofa hin dalagu. Akhiraas wajji dalagata. Dhiiroo, bakka jirtanitti diinni keenya bakka jirutti cinaa dhaabbadhaati. Utubaati bakka cufattuu akka maktabaan nu dhaabbattee olumaayin teenya nama keenya nu barsiiftu. Kanarratti akka dalaynu obboleeyyan kiyya kanaan dhaamsa kanaan dabarfadhaa jechuudha. Duuba Rabbiin warra gargaaree cinaa dhaabbatee akhira jannata bitallu, jannata seenullee Rabbiin haa godhu. Namni tokko baratee barsiisu jazaa waan inni qabu faayidaa Rabbumaa beeka. Isumaa isaaf. Waan kana taateef obboleeyyan kiyya, wanni hin jiru, bakka jirru cufatti olomaayii teenya haa jajjabeessinu, cinaa haa dhaabbannu, qabeenyaa fi lubbuunillee biraa haa dhaabbannu. Duuba asuma irratti hin dhaabaa. Duuba Rabbiin duuba warra cinaa dhaabbatee, hawaasni fi olomaayii cinaa dhaabbatee irraa illee baree ijoollee fi illee barsiifatu Rabbi nu haa godhu. Bihaqqi subhaan rabbika. Ustaadni Diktoor Ali reef tana waan jedhanii, sheek isin diktoora maan fudhanne jennaani, "أهل بلدي يعرفونني أنني فوق دكتور" jedhe. Sheek Anwari maqaa isin irratti baaftame, inshallah shahaadaa isin kennitaniif. Alhamdulillah. Haasaa jaalalaa fi miti. Dubbiinis hafeetii miti. Waan nama quuqu ofirraa baasuu wayyaa jechuu Booranni waan jiru. Waan namarra deemurra waan nama ciniinu wayyaa jedhe. Waan nama ciniinu oguma takka ofirraa futan. Kasi keessa deemu kun taa'uu sitti hin dhiisu beeka. Kanaaf hin jaa waan nama keessa deemu ofumarraa hin baasa jeeti. Haqiiqatanii har'a silaanii akka kiyyatti namni kun hundi taa'u kun shabaaba keenya irraa qabee taariika haasa'uu danda'a. Nu ammoo hangafootuma dura buufnee, shabaabni keenya durumarraa akkuma adaba qabu callise malee, osoo haasofnu sila asiriillee salaanneetti deebinee jaaladha. Keessatti taariika ganda kanaa. Taariika ganda kanaa kaasuun barbaadu amma maal, akkuma amma obboleeyyan keenya hundi jaan, namni karaa kana dabre hundinuu waan hin beekne hin qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala khayrii isaanii haa katabu. Taariikni ganda kanaa waan ajaa'ibaa jira. Namu of keessatti haa beeku, wanni itti himan hin jiru. Kaasii bahee ala jirus, kaas ammaas jirus, waan asii deemuu jiru, obboleessa keenyallee qalbii keessatti amma yaadadhee, obboleessa keenya Sheekh Abdulsalaam Abdi Huseen asitti gartanii taariika jajjabduu asitti waliin hojjenne. Gaafa isaan dhufan, gaafa shabaabni gartee Bakriin keenya tokko faan jama'aan hedduun agartee asitti dhufan, cinaacha kiyyatu gartanii jabaate, dugda kiyya jabaate jechuudha. Ni yaadadha gaafa makrafoona dugdaa bitadhe, makrafoona dugdaatiin islii kana keessa deddeemaa ture jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kana nuu kaasee, shabaabni irratti dabalamee, sheekotiin irratti dabalamee, halaqaan masjida kana dhaabbatee, nama gartanii lafa gartanii simmintoo kanarra taa'uudhaan osoo darsii qaraayisuu, sheekotii keenya keessa haga ammaa miilli dhukkubee irraan fayyintu jira. Lafa gartee simmintoo qullaarra taa'ee jechuudha. Wanni ulamaa'iin keenya dabarsan, yaa obboleeyyan, waan kana jedhanii miti. Anamma wannan agartee qabxii tanatti dabaluu barbaadeef Maktaba bananne har'a maktaba duraan jirus jabeessinee hedduun keessan bira dhaabbattanii Rabbiin kiyya tika isaatiin bakka jirtanitti isin bira haa dhaabbatu. Duniyaa fi akhiraa Rabbi isin sattaree isin bira haa dhaabbatu. Guyyaa fadihaa Rabbi isin haa sattaru. Maktabaa isin nuu bantanii fi tattaaffii asi godhamee fi asi goonee maktabaa kana yeroo meeqa kiraa isaatiin duuti nu citee xawlaa itti binnee waa meeqa shanwaar kanaa wajjin cinqamnee goone Rabbuma beekaa. Arra alhamdulillah ammas inuma deemaa jira. An amma tana bira dubbachuu hin barbaanne. Kun argame amma nu dura jira. Amma xiqqoo silaamaa ol hin siqne. Hawaasa ni qabna. Abbootii qabeenya ni qabna. Maaliif miidiyaan keenya lamaa sadii callaa akka ija ijaa teenyee bira teenyee ilaallaa? Osoo xalaanni akka kaleessaa kun amma ka'ee ija lamaan kana ka'ee nurraa dhaamse maaltu nu hafee jira? Miidiyaan agartanii Islaamummaatti duulee Islaamummaa balleessuu deemu biyyattii amma nuti keessaa dhufne, biyyattii keenya agartanii Oromiyaa kana 48tu keessa jira. Takka lama jedhee dheengadda hisaabee. Keessatti miidiyaa agartanii diinii cabsuudhaaf agartee qophaa'ee dhaabbatu keessa miidiyaa 48. Miidiyaa lama moo sadii ka afaan Oromoo dubbattu. Gaafa asirraa agartee TV Afrikaa nu yaamanii achi dhaqnu, ijoollee keenya TV Afrikaa keessa hojjettuuf damooza dabalan gaafa sana. Waan ni'imaa Rabbi haasa'uun gaaruma jechuuf isiniin jedha. Sheekotii akkanaa qabdanii isin jedhanii sheekotiin Oromoo ka achi dhaqxee afaan Amaaraatiin afaan Oromootiin dabarsitee, afaan Soomaleetiin illee itti nuu dabali jedhanii, afaan Sawaahiliitiin illee itti nuu dabali jedhanii warri Arabaa sun kadhatee, eegasii gartanii sheekotii saniif zawaada badhaasa kennanii, ijoollee keenya achi keessa hojjettu dabalanii, baradha sheekni keessan kun nu guddisee jedhe namtichi Arabaa ka Makkaa sun, idaaraa ka harkaa qabu Arabtichi jechuudha. Maaliin isin guddisee jedhee gaafate mucaan tokko idaara talfannii keessa hojjeta. Bar sababaa inni asitti laayivii dabarsuu Ameerikaa irraa telefoona nuu dhahanii chaanaaliin keenya Ameerikaadhaan walittuu hidhamuun arraa jedhe. Afrikaa TV beek. Hawaasa akkanaa, ulamaa akkanaa osoo qabdan jechuu wanni gartee nu TV lamaa sadii bira teenyu hin jiru. Badhaasaa fi anillee har'a teessoo kanaaf badhaasni an kennu TV Nuurassalaam jalqabnee jirra. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Amma miidiyaa irratti gartanii waan hedduu daddabarsaatuma jira. Ijoolleen keenya warri teknishaanaa gartanii nu wajjin jiranii hedduun agartee ijoollee keenya mamlakaa keessa jiran, Su'uudii keessa jiran, ka biyya alaallee jiran qooda guddaa irraa fudhataa jiranii. Dhiyoo tanallee waziira nagaa bira dhaynee hayyama gaafannee qaxaroo nuu qabanii jiranii. Akka biyyattiitti hayyamatti baafnee TV Nuurassalaam lallabnee jirra. Ibsituu jireenyaa, labsituu nageenyaa maqaan isaa. TV Nuurassalaam ibsituu jireenyaa, labsituu nageenyaati. Kanaafuu madda diiniitiif duniyaallee akka achirraa fudhannuuf inshaa Allah ta'ala yoo Rabbi jedhe waan akkanaa qopheessuu barbaanna. Borillee Sheekh Anwaar irraallee, Sheekh Qaasim irraallee, Sheekh Abu Musaab irraallee, Sheekh Muhammad Waadoo irraallee TV adda adda keessaniin isin as teessan gad dhaabdan isinirraa abdii qaba. Hawaasni kiyya ka ala taa'ee na gaafa TV gartanii Oromoo afaan Oromootiin ulamaa'ii Oromoo jala taa'ee hayyoota Oromoo dubbisu TV 100 qabaachuu qabna. Yoo miliyoona 50n lakkaa'amnu taate TVn 100 nutti xiqqaatti. Maaliif quba lamaa quba sadii bira teenya. Kanaafuu wannan abdii isinirraa qabu miidiyaa jabeeffadha yaa ummata kiyya. Wannan durarraa namni waa sadiin adduniyaa hogganaa jira isiniin jedheef dhaamsa isin bira kaa'achuu barbaadeeti. Kanaafuu adha yoo gartanii namni tokko kitaaba tokko TV kanarratti waraabee du'e, waggaa 100 TV kanarraa maqaan isaatiif kitaabni isaa ilmiin isaa dubbatama. Ummata Soomalee obboleeyyan keenya kana waan ani irraa argerraa, waan hawaasni keenyaaf ulamaa'iin keenya miidhamee an taa'ee boo'e, ofii kiyyaan taa'ee boo'erraa, kitaaba arba'iina irraa jalqabanii haga kitaaba lugaa, haga sunanaa, haga tafsiiraa yoo dachaa dachaa taate malee kaasettatti deebisanii jiran. Miidiyaatti deebisanii jiran. Ulamaa'iin keenya haga irraa ofiifuu ol ba'ee hawaasni keenya iyyuu hin beeku. Numaa xixiqqaa kanatu gaya xiqqoo tokko haasa'ee ulamaa'ii fakkaatee deemaa jira. Ulamaa'iin agartee umriin isatti dhumte ka akka Haji Yusuf Ciro, ka Rabbi rahmataa godhuufi ka akka Sheh Amiin Karroo, wallaahi waan jarritti jiran imimmaan buufne jechuudha obboleeyyan iimaanaa. Kanaafuu ulamaa'ii gurguddaa osoo qabnu, Sheekh Ummal kun waan naan jedhe, Sheekh Muhammad Ummal Abu Khalid yaani maqaa isaa, waan naan jedhe ulamaa'ii Oromootiin ija bananne, har'a ulamaa'iin Oromoo eessa jirti jedhee taa'ee na gaafate gaafa tokko. Waggaa 10 15 har'aa. Waan agartanii hawaasa keenya, ummanni keenya, doktoor keenya Sheekh Hussein Baajurii ka agartanii asirraa aakiramanii jedhan, gaafa isaan doktorummaa Suudii Suudaanii deeman jaami'aan Umdurramaaniif jaami'aan Ifriiqiyaa imtihaana isaanii kennuu dadhabde. Eessarraa jammarra, namichi nu ol jiraa jedhanii waraqaa katabanii akkasumatti itti kennan jechuudha. Kanaaf ulamaa'ii kana fakkaatu qabna obboleeyyan keenya, hayyoota akkanaa of keessaa qabna, hawaasa du'aa jalatti ta'uu hin qabnu. Hawaasni jiraatee ulamaa'ii jiraachisa. Ulamaa'iin diiniin nama jiraachifti, ammallee hawaasni diinii kana ulamaa'ii bira dhaabbatee nassara. Mee fakkeenya gabaabduu isinii haa fuudhu. Rasuulli Rabbi alayhi salaam kophaa isaanii dukkana Makkaa keessatti ergaman. Abu Bakr Siddiq gara dhiiraatiin bira dhaabbatee, mana keessa haati manaa Khadiijaan bira dhaabbattee, dugdi rasuula rabbii jabaatee ol kaanii dhaabbatanii qunfa anzirii rabbii bakkaan gahan. Har'a alhamdulillahi diinii rabbii gartee nama 1 biliyoona fi 2 biliyoona fi 700 miliyoonatu gartee rasuula rabbi alayhi salaam kaleessa dukkana Makkaa keessa qobaa isaa Xaayif keessatti dhagaan tumamu adda gartee nama biliyoona lakkaa'amu jala deemaa jira. Nuti qoonni Oromoo hawaasa kanaa ilmiidhaa fi ulamaa'ii teenyaaf akhiraa teenyarraa maal qabachuu qabna? Kanaaf amaanaan kiyya ammallee borillee miidiyaa heddummeessa. Miidiyaatti waa kennu, na bakka miidiyaatti argitan miidiyaa gartee kadhattuun godhina rabbi jedha hawaasa kiyya. Miidiyaan waa nyaachuuf waa dhuguufi miti. Amma TV Hamiltan, TV agartee Nuural Hudaa lamaanitti tana qabna. TV agartee afaan Oromoo dubbattu yoo jiraatte jechuudha. Lamaan kun cufti isaanii kun agartee dadhabina nu qabnurraa kadhattuu ta'anii fokkisuu deeman. Maaliif fokkisu? Maal dabarsaa jiru? Maal nyaataa jiru? Ofii sanitti hin jiraataa jiru? Wallaahi horii ofitti kafalaa jiran. Dheengadda gartan Adaamaa deemeetiin Adaamaatti waan argame argitanii jirtan isin warri miidiyaa hordoftan hundi keessanuu. Galgala an dhaqe san sheeka idaaraa gartanii harkaa qabu haasofne, mana kana maali, kiraan isaa agami, akkam kiraadha moo rabbi isinii badhaase jedheen. Jennaan egaa ammaaf kiraadhuma, ka badhaasaa immoo isinuma eegaa jirraa jedhe. Inuma taphata isheen ofumaa isaati. Bareeda maraabaa jedhee Shawwaal soomaa jira. Shawwaal hiiknee kaanee yoo nu ganama gartanii waraabbiidhaa gad dhufnu Jimma irraa ka'ee Adaamaa dhufe. Rabbiin kuduraa isaatiin kaasee halkan sana dhiiruma wayii tokko du'aayii kadhate. Ganama sana namni tokko nutti dhufee ziyaaraa kanumanuu asitti isin arge jedhee kifilii sadii gurguddaa Adaamaa keessaa gamoo gurguddaa irraa kifilii sadii badhaasa Nuural Hudaadhaa kenne. Aga umrii Nuural Hudaa jirtutti haa fayyadatan jedhee. Booda yoo laallu ijoollee erginee achumatti qarrasnee maal goona jennee yoo laallu bakka gartee ija gabaatti nuu kenne fuudhee. Jennaan jara keenya ijoollee Nuural Hudaa walitti qabee, jara keenya, namichillee nu gammachiise, anillee isa gammachiise hoo jedheen. Gammachiisaa sheeka, wama qabdaa nu gammachiisaa, nu waan goonuuf dhabnee jedhan. Isin silaa gartanii istuudiyoodhaa gubbaa isinii wayya. Namicha gubbaa namni irraa kireeffatu hin jiru. Jala ija gabaa kana isaa kennaa, isin gubbaa kireeffadhaa jedheen. Abboo rabbi isin haa barakachiisu, tana irra nu wayyaayu jedhan jedhu. Namicha waamnee lammata isaa badhaasa goone, jala deebisnee kennineef. Mee laala diinii rabbii guddaa kana. Mana gubbaa fooqii sadii afur namni dhaqee irraa kireeffatu hin jiru. Nu immoo istuudiyoodhaa immoo achi irra nu wayya. Waan iyyannaa fi adda addaa kana. Deebinee kifilii sadee inni nuu kenne isaa badhaasa deebi'ee gammachuu biraa inni illee du'aa nuu godhe. Ni'maan rabbii akkanatti wal keessa deebi'uu qabdi. Hadaraa hadaraa isiniin jedha yaa hawaasa kiyya. Arra jirraaf waa isin kadhataa jirra. Diinii rabbii kana bira dhaabbachuun miidiyaa diinii rabbii bira dhaabbatte bira dhaabbadha. Gaafa durii ulamaa'iin keenya nama 50f, nama 30f, darasata nama 500 bira ta'an, arra TV'n Hamiltan, TV'n Nuural Hudaa nama miliyoona lakkaa'amu dubbisaa jira sa'a tokko keessatti. Nama miliyoona lakkaa'amu bar, 20 miliyoona, 15 miliyoona nama akkanaa dubbisaa jira. Kamta irra sii wayya, nama 20 moo 20 miliyoona irra wayya? Ka diinii rabbi ittiin dhaqqabsiisaa jiru. Nama shahadaa irra qabataa jira jiran. Ummanni biyya keenyaa, hawaasni biyya keenyaa shahaadaa nuu qabaa, rabbi sodaadhaa kottaanii gandi guutuu walitti qabamanii muka jalatti shahadaa qabachuudhaaf yaammataa jiran nama jechuudha. Kanaaf yaa hawaasa keenya, yaa hayyoota keenya, yaa abbootii qabeenyaa, amaanaan kun agartee osoo rabbi bira hin dhayne, rabbi amaanaa kana isinirraa haa kafalu isiniin jedha. Miidiyaa 50, 70, 80 nama gadhaabee diinii rabbii kanaaf agartee kaampaanii gurguddaa gadhaabee qabrii ciisee nyaatu rabbi nu haa godhu. Toofiq akkana rabbi nu haa kennu. Kanaafuu irratti hirmaadhaa. Miidiyaa kana gartee miidiyaa keessanii, qabeenya keessanii, maqaafillee ittiin guddattan, mataa ol qabattanii deemtan. Ummata miidiyaa qabu isin kaleessa jireenya mataa keessaniitiifuu rakkoo keessa dabarree miti. Arra nama taanee nama caallee miidiyaa qabna insha Allah. Yoo diinii rabbii bira dhaabban akka rabbiin nu bira dhaabbatu quba qabaadha. Takkitti tana shakkina. Guddina yoo barbaan diinii rabbii bichaa guddisuu keessatti haa fudhannu. Ka biraa hunda immoo asbaaba eegasii itti haa dabalannu. Ulamaa'ii keenya bira dhaabbachuudhaan, miidiyaa bira dhaabbachuudhaan amaanaa kana isinitti dhiifadhaa. Rabbi jazaa keessan jannata haa godhu. Bakka jirtanitti rabbi isin haa qanansiisu. Rabbiin guddaan isin haa gammachiisu. Namni haasa'uu qabu nama hedduu jira ture. Ammoo yeroo gabaabbatee salaata asirii nutti aazaanuu deemaa jiranii. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka arraan tana gartanii nu gammachiiftan, firdawsiidhaan galgala kana lawhal mahfuuz irratti isinii katabee rabbi isin haa gammachiisu. Maqaa keessan fuuldura gartanii rabbii keessatti kan yawmal qiyaamaa alaa ru'uusil khalaa'iqitti waamamee walgahii Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. keessa ta'an keessatti warra ol qabamee dhaabbatee waamamee taajii gartee guddina ulfina guddina mataarra kaa'aniif rabbi isin haa godhu. Hawaasa keenya ija nu jabeessitanii rabbi ija isin haa jabeessu. Akkasuma diinii rabbii bira dhaabattanii iyyanna keenya nutti dirmattanii rabbiin isinitti haa dirmatu. Rabbiin qabeenya keessanitti qabeenya isin haa dabalu. Fayyaa keessanitti fayyaa isin haa dabalu. Nama ilmoo dhabe rabbi ilmoon isaa millatu. Nama ilmoo qabaattee harkaa jallatte rabbi haa qajeelchu. Nama ofii isaatii fayyaan isa dhibde rabbiin gartee ka dhukkuba dabre darajaa jannataa isaa godhee kanarraa qabee daqiiqaa kanarraa qabee fayyaa rabbi isin haa qanansiisu. Rabbiin gufuu gufaa tana jala isin haa baasu. Quuqaa addunyaa fi aakhira rabbi isin irraa haa buqqisu. Rabbiin masmara jallatti hunda rabbi isin haa qajeelchu. Rabbiin gartee ka biyya alaa jiru, ka biyya eessaa jiru, ka biyya keessaa jiru gammachuudhaan warra walitti ba'u rabbi nu haa godhu. Aboo rakkinaa fi dhiphuudhaa fi haala miidhamaatii fi haala hacuuccaa asumatti rabbi nurra haa dhaabu. Asumatti rabbi nurra haa dhaabu. Tawfiiqa isaa rabbi nu haa kennu. Waliigaltee rabbi nu haa kennu. Guddina keenya kana rabbitti nu haa dabalu. Keessatti keessatti wal dhageettii rabbi nu haa kennu. Ulamaa'ii keenya imaama godhannee of dura kaa'annee ulamaa'iin dhaaltu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam warra dhaaltu nabi Muhammad of dura kaatee deemsisaa qajeela rabbi nu haa godhu. Tawfiiqa rabbi nu haa kennu. Qabeenyi qabeenya jannata namaa bitte qabeenya. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam al-aktharuuna fi dunyaa humul aqalluuna fi aakhira jedha. Warri duniyaa keessatti ana dhabalu caala anatu akkana qaba anatu harkaa waa qaba jedhu warra dhabaa aakhiraatii fi hiyyeessa aakhiraa ta'uutu jiraata jedha Rasuul Rabbi alayhi salaam. Illaa man qaala haakadaa wa haakadaa wa haakadaa jedha riwaayaa biraa keessatti. Nama mirgattis bitaattis of duraa duubatti illee ofirraa facaasee aakhiraa keeyyate yoo ta'e malee jedhan. Kanaafuu arra ati gartanii waan xiqqoo tokko kennattee nama 20,000,000tti hadiisa dabarfachuu jechuun osoo ofii keetii qaraatee bakka hin gahin ummata miliyoonaan lakkaa'amu qaraasifta jechuu yoo aalima tokko fuutee miidiyaarra keesse. Rabbiin nu haa laaffisu, tawfiiqa Rabbi nu haa kennu, Rabbiin kiyya isin haa gammachiisu, walgahii keessan har'aa walgahii firdawsiidhaan gammachuudhaan badhaafamtan Rabbi isin haa godhu, akkasuma gartee akka walitti qabama kanaan nu gammachiiftan walitti qabame firdawsiitiin walitti Rabbi nu haa gammachiisu, Rabbiin gartanii alaa gala keenya gartee ganamaa galgala keenya deemaa deebii keenya biyya keenyaaf asillee olaa gala Rabbi nu haa godhu, Rabbi hajjii kana nu haa banu. Harama isaa Rabbi nu haa banu. Masjida isaa Rabbi nu haa banu. Rabbiin gartee waan nurraa cufame khayrii taate irra nu haa banu. Sharrii nutti banamee jiru hunda isaa aynata aynata isaa Rabbi beekaa lakkoofnee hin dandeenyu Rabbi nurraa haa cufu. Sharrii fitnaa, sharrii sihrii, sharrii falfaltuu, sharrii gartanii kufrii yahudaa Rabbi nurraa haa cufu. Waan nutti malamaa jiru hin beekaa waan diinii Rabbiitti malamaa jiru Rabbi hin beekaa mala isaanii kan isaan nyaattu Rabbi haa godhu. Nama qajeelumminni Rabbi biratti isaa dabarte dafee Rabbi qajeelummina haa dhaqqabu. Nama qajeelumminni lawhal maafuuz keessatti hin katabaminiif sharri isaa Rabbi isumaan nurraa haa dhaqqabu. Rabbiin gartee nagaan nagaa badhaasaan gammachuudhaan galgala gammaduu Rabbi nu haa kennu. Tawfiiqa isaa Rabbi nu haa kennu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanni nama irra deddeemsuun heddummaatti isaa nama keessa. Akkasii miti. Isin bira jettan sun. Heddummaatti garuu ittuma muramte malee nama hunda. Akkasii miti. Wayi nama keessa Itti kakaastaniiti. Itti kakaastee irraa hambifne. Salaamni asuma salaamni. Ani xiqqoo ballaman qaba. Deema. Jazakumullah. Salaamu alaikum. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر لا إله إلا الله. Qajeelu fuuti. Roy. Agarsiisaa. الله أكبر الله الله. الله أكبر الله. بسم الله. اهدنا الصراط. الله أكبر. الله. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا الله إله إلا الله. سمع الله لمن حمده. أشهد أن محمدا رسول الله أكبر. الله. أشهد أن محمدا الله أكبر. رسول الله. الله أكبر. حي على الصلاة. الله أكبر. حي على الصلاة. حي الله على أكبر. الفلاح. حي على الله أكبر. الفلاح. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم صل على سيدنا. Hello. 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 Huma huma rakkoon qabu baay'ee rakkoon qabu rakkoon qabu. كتاب كتاب الغيبة ما شاء الله ما شاء الله والله لك عجائبتي أصلي بسم الله أخذ سبسي أسكر تدفع. إيه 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 باشا يا جماعة. بس شيء نسيني. ما شاء الله تبارك الله. Manni keenya ulamaa isaanii cinaa dhaabbachuun seenaa ajaa'ibaa dalaganii itti fufuu qabdan jennaa jechuudha. Itti fufuu qabdan waan ajaa'ibaa dalaydanii, waan ajaa'ibaa dalaydan, seenaa dalaydanii, waan addunyaa fi akhiratti nama milkeessu dalaydanii. Manni keenya bakka jirtanitti rabbi nagaa isinitti haa ta'u. Ulamaa'ii teenya Hawaasa keenya akkana gammachiiftan, Rabbi isin haa gammachiisu. Gammachuu guddoon nu dhagahame. Wal dorgomuun amma jalqabamtee jirti. Karaa bantanii jirtan. Warri gartee niyyaadhaan waan kana qooda irraa fudhattan, istiidiyoo islaamaa ka sheeka keenyaa Sheekh Anwar Yusuf, warri qooda irraa fudhattan, warri qooda irraa fudhattan, yaadaanis, du'aayidhaanis, qabeenyaanis waan ajaa'ibaa ummata keenya barsiiftan. Ummanni keenya jalqabee jira, nuuf heddummeessuu qabaa jechuu. Yoo Rabbi jedhe, aslii dubbitti amma deebi'u jirra. Baga Rabbi isin gammachiise. Gammannee jirra. Gammadaa, gammadaa, gammadaa. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleewwan kiyyaa kabajamoo fi jaallatamoo kanneen biyya adda addaa keessatti argamtan, kan ustaaza keenyaa Ustaaz Anawaarii wajjin akkanatti istiidiyoo bareedduu tanaa magaalaa Naayiroobii Islii karaa lamatti istiidiyoo ustaaza keenyaa duraan istoora turte, akka istooraa turte gara istiidiyoo islaamaa bareedduu sanaatti nu jijjiirtan, جزاكم الله خيرا. Rabbi isin haa jaallatu, qabeenya keessanillee Rabbi isin haa barakachiisu, isinilleen umrii dheertuu Rabbi isiniif haa kennu isin janna fayyaa wajjin. Akkasuma eega kana bareechitan warra irraa fayyadamullee Rabbi isin haa taasisu. Obboleewwan kiyyaa, wanni beekamu qabu, wanni hedduu nama gammachiisu, isin Ustaaz Anwaar osoo hin taane kitaaba Rabbiitiif bootaa bareedduu kitaaba Rabbii kana bareechitanii, kitaaba duraan xaawulaa irra tattaa'uu akkana tolchitanii bootaa bareedduu kitaaba Rabbiitiif akkana tolchuu keessaniif, horiin keessan kun namni tokko yoo bakka kitaaba takkaa tolchee, kitaaba Rabbumaatu beekaa, nuti qiyaasa hangana jennee himuu hin dandeenyu. Ammallee akkasuma wayita daawaan gartee kitaaba islaamaa, sheekutii islaamaa adda addaa irraa wayita ummata islaamaa bira ga'u, bootaa bareedduu akkanaa sanarraa dabarsuu akka dabru godhuu keessaniif, maashaallah, Rabbi sirraa jaalatu. Ammallee bootaa babbareedduu akkanaa sana godhuu keessaniif ammallee itti fufaa isin jenna. Waan akkanaa akka addaan hin jenne waliin nu dhaabaa isin jenna. Biyyaa fi biyya alaattis hundaafuu itti fufaa isin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. dhaabnu.